biyya jaaltu biyya Oromiyaa ta'umaa badhaatu handura abboodha biyya gootoowwanii biyya hayyuu qaraa biyya biifleewwanii biyya Oromiyaa biyya sirna gadaa kan ittiin beekamtu mallattoon si ooda anis biyyaan qabaa kaniin ittiin taadadhu biyya Oromiyaa nani jiru abdadhu biyya badhaatu magarsituu hunda biyya midhaanii fi albuuda adda addaa baddaa fi gammoojjii gaarranii fi raarota kan hormaanni quufa haadha beeyladoota anis biyyaan qaba biyya jaaltu biyya Oromiyaa kan uumaan badhaatu handura abboodha biyya gootoowwanii biyya hayyuu qaraa biyya biifleewwanii biyya Oromiyaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya islaamaa ka addunyaarra jirtan hundinuu obboleeyyan kiyya Oromoodhaa kan kiristaanaa fi waaqeffataa hundi keessanuu salaamanni kiyya hoonne irraa buqqee lafa jirtanitti sinaa dhaqqabu. Baga gammaddan baga gamman. Biqiltuu dhaabuudhaan riikardiin addunyaa caccabsinee jirra ilmaan Oromoodhaa, ilmaan sabaa sablammiidhaa, ilmaan Itoophiyaadhaa guutumatti imaammata muumicha ministeeraa galmaa gahee jira jechaadha. Baga gammaddan isii tanarraani dubbanna. Itti aansuudhaan oosaan waan oofaa jirurraa bal'inaan gasseennee oosaa jechuun shan akka taate mancaa fi tuulama jechuun shan akka taate maaliin akkamiin akka taate isiisanis keessa seennee ummata keenya hubachiisna. Afaan Amaaraatiin አትክልት በመትከል የዓለም ሪኮርድ ተሰብሯል። አገራችን ተይዞ የነበረውን የችግኝ ዛፍ የመትከል ሪኮርዱን ሰባብረዋለች። በኢልማ አባገዳ የተከበሩ ጠቅላይ ሚኒስትሩ የኢትዮጵያው ብርቅዬ ልጅ ድል ተመቷል። ሰፊው የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰብ ተረባርቦ የጋራ ውጤት አሻራውን አረንጓዴ አሻራውን በኢትዮጵያ ለምለሚቷ ሀገር ላይ አሳርፏል። በየቦታው እሱን እንቃኛለን። ለባልዲራስ የሸገር ልጆች መልእክት አስተላልፈዋል። እሱንም ገባ ብለን እናያለን። የነበሩ አንዳንድ ጉዳዮችንም በጋራ እንቃኛለን። ቆይታችን አብረው ይሁን። ዲያዳ ጆሌን ኦሮሞዳ ኢንቫይት ሼርና ጎዳ ሲርበ ሌጀኒ ኬኛ ዶክተር ከበጀማ አሊ ቢራ አርቲስቲ ጃለተማ ፊ ከንየሮ ሁንደ ስርቢሳ ሂሞፎይን ኸናን ገመ ሰገንታ ኬኛት ጨና ዲያዳ ጢቆ ቦደኔ ይገል ኢንሻአላህ የስነ ገዳ ተንኢቲን ቤከምቱ መለቶ ሲኦዳ አልስቲያን ተባ ተንኢቲን አደዱ ቢየቶ ኦሮሚያ ተንጅሩ ፈገዱ burqaalee laggeen gurguddaadha mukkeen bosonasi addunyaa fakkiidha gosti shimbarroolee tan halluun faayamte bineeyyiin adda adda bosonasi guute bosonasi guute.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلينك يا خسلامة خد الدنيا رجرتنون دينو وبلينك يا خورو مودا كان كريستيانا في واقع فتا وندي خيسانو سلاما نخي يا خوني رابوك لا فجرتني تسنادا كبو جرجرتو خانيس من نور تادا كبو خانيس فيديو هذا وتو هندي خيسانو المانايا أورومونكو كلون چلان تاد أبادان مخين كمنه tan mohichi oromoda mohicha fitti fudatu khan jifannon oromoda injifannoti je fudatu khan bolola angodati firriman damne khabboleys ajjese ango qabachuudhaaf shiran xaxne khabboleys biyya bulchurratti abdii horatu niyaa qabatu khadina jala deeme diinaaf hojjechuudhaaf maallaqa arkachuudhaaf bololan qabne ilmaan ayyaa ilmaan gudee foon kiyya hundinuu ilmaan oromoda bakka jirtan hundatti baga rabbii sin gammachiise baga rabbi nu gammachiise inja Eda guutuu waan biyyatti deemaa jiru hordofaa turre jala yaa'aa turre takka takkaan uummata keenya gabaasuudhaaf tattaafachaa turre. Yes, riikardiin addunyaadhaa guutumaa guututtu caccabee jira. Za'aa 12 keessatti guutuu Itoophiyaatti za'aa 12 keessatti biqiltuu miliyoona 300 fi 53 fi 16 fi 33 fi 600 fi 60 akka guutuu biyyaatti habaqaaluudhaan dhaabuudhaan za'aa 12 keessatti riikardi addunyaadhaa imaammanni muumicha ministeeraa ilmi abbaa gadaa Dr. Abiyyiin kaayame caccabsee jirra jechuudha Oromoon. Ummanni sabaa sablammiidha. Sabni Itoophiyaa keessa jiraatu hundinuu tun hujii gamtaati akka Oromiyaatti guutuu Oromiyaatti jechuudha miliyoona 200 fi 10 oliitu dhaabbame jechuudha guutuu Itoophiyaa keessatti arraantana ajaja Dr. Abiy warrin fudhatin ni xiqqaata dirqama Dr. Abiy warrin fudhatin ni xiqqaata dubbiin muumicha ministeeraatii miti eeyyee dhugaadha yaada kamurqisiisee hoggansa imaammata fageenyaa qabu hoggansa halaala waa arku hoggansa hojjetee hojjechiisuudhaan fakkeenya nuu ta'u qabna alhamdulillah irraantan warroottan galata galchuun barbaachisu guddaan ni jiranii jechuudha yaada kana burqisiisuudhaan fiduu keetiif muumichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed guddaa galatoomii siin jenna yaada kana cinaa dhaabbachuudhaan qaamni bobbaatan hundinuu muftii islaamaa muftii keenya Haaji Umar irraa eegali injinar Taakkala Umar irraa eegali pirezidantii mootummaa naannoo Oromiyaadhaa obbo Shimallis Abdiisaa kabajamoo irraa eegali pirezidantoota naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon itti shidi isaa biqiltuu dhaabu ragaadhaan garree jirra pirezidantoota Itoophiyaadhaa sahala itti fufi warra waan kanarratti hirmaattan hunda addee pirezidantoota naannolee garagaraa hundinuu galatoomaa isiniin jenna hunda caalaa sabaa sablammiin ilmaan Oromoodhaa kan guutuun roobni hin injifachiisin kan qorriif boodan deebisin dhoqqee keessatti seenuudhaan haati deeyse ilmoo ulmaa jirtu wajjin dhuftee biqiltuu dhaabuun jaalala muumicha ministeeraa kabajaa ajaja isaati kan qaamni irrate hokkolaa dhufee takkaayis wilcharaan deemaa dhufee biqiltuu dhaabuun jaalala muumicha ministeeraa irraa dirqama muumichi ministeeraa kanneen raawwachuurraa meeqa keessanii warri miila guutuu qabdan kan oosaa keessa taa'aa dhuufaa jirtan warri miila guutuu qabdan kan hoteela illi keessa rafu jirtan warri miila guutuu qabdan kateeysanii warra miilli irruudhaa kasamuun guutuudhaa ka wiilcharaan dhaqee biqiltuu hegeree biyyaatiif dirqama muumicha ministeeraa fudhatee dhaabaa jiru
isi warri miilli guutuu khasammuun irruudha teessanii televiziyoonaan daawwachaa turtanii jechuudha. What a shame on you. Shame on you. Teessanii televiziyoonaan daawwachaa turtanii jechuudha. Yaa warra qaamni guutuu khasammuun irruudha. Irrinni sammuudhaatu badduudha malee irrina qaaminaati miti. Alhamdulillah haadha ilmoodhaa wajjin ulmaarraa kaatee dhaabdu garre. Warri suuraa isiidhaa edda gizee maxxansu namni beeytan jee intala san daa'imaa wajjin suuraa kaate osoonii fi waa dabarsu jirtuu biqila dhaabu jirtuu daa'ima xiqqaa wajjin yoo beeytan nu kannaa badhaasaan qabaaf. Gurbaa ciroosan kan miilli isaa laamshee jiru kan qaamni isaa irruudhaa kan wiilcharaan dhufee biqiltuu dhaabe san namni beeytan bakka inni galuu fi silkii isaatii fi kana hunda naa dabarsaa badhaasaan qabaaf. Akka anis gama khiyyaaniin badhaasaa jechuudha. Isaan lachuutu. Warra ummata keessaa addaa haasawa qofaa miti nuti. Ni baasna maallaqa keenyaas laashaa goonee badhaasuu deemaan. Anaa badhaasuu deemaa bar mootummaa miti. Anti yaafuu mootummaa if dandeesse. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Anaa badhaasuu deema. Haadha ilmoodhaa wajjin achi dhuftee gaggodhattee biqiltuu dhaabdee san anaa badhaasuu deema. Naa barbaada. Gurbaa wiilcharaan dhufe kaniin footoo edaa sirra maxxanse san kan wiilcharaan deemaa dhufe achi taa'e san naa barbaada naa baasaa telefoona isaa naa ergaa waanii nan badhaasu dhaga'uuf teessanii jechuudha. Jara lachuutu niin badhaasa. That is who I am. Ummata waan addaa ummata keessaa dalage waan addaa wanni addaa maali? Kan miilli guutuu kan qaamni guutuu kan sammuun irruudhaa kan hoteela taa'ee Fatara warra dhaabu kan dalaalu jiru meeqaa jira. Kakka Fireew Maashaw. Kakka Profeesar Asaffaa Jaalataa. Intala Asaffaa Jaalataa. Warra oosaadhaa kana manguddoo dulloomtee totorrooytee daayipara hidhattee firra deemtu tana manguddoo darasa deemmana sagaraatti achi deddeebitu tasammuun silaa qaamni guutuu sammuun irruudhaatu teessee televiziyoona baay'isa wayii qabbanaa ka'uu hin danda'an hirriiba irraa maaliif? Hypertension qaban, blood sugar, sukara qaban, maal qaban, asma qaban, dhukkuba mashaqaa addunyaa tanaa hunda histii maqaa yaadaniif rabbi irra guutee jira. Hirriibaa isin kan qufaa'uttuu jira. Gaabii 3 fi 4 kaayyatanii yaa'anii. Za'aa san dirqama uummata gaabii 3 4 hirriibaa ka'ee fooddaadhaan ifaa gallaanu biyya nu bulchaa ennee yaaduun keenyaa gowwoomina irraa jechuudha. Numa nakana ajaa'ibdanii. Warra gaabii amma Fireew Maashaw gizee ol ka'u mee wantummaan isaa hundinuu ijoollee deebitee jirti bar shuuf jettee shikif jettee jirti bar wannummaan isaa ta shikif hin jeeyin maaltu jira yoo fincaanumaaf wanta taate malee wannummaan hundi isaatu shikif taatee jirti amma Fireew Maashaw yoo laaltan shikif ta'ee jira ganama gaabii 4 dubbulloo 4 fi kana bidilibsiif irra kaa'eeti fooddaadhaan ifa gallaala ijji hedduu ifa nagartu maaliif dulluma keessa jechuudha dulloomee jira bara Hiriyaa bar rabbi ramataa godhuu fi fulli rabbi itti haa tolu Dr. Nagaasoo Gidaadaati jarri kuni. They are gone. Hiriyaa Mallas Zeenaayiiti namoonni hedduun shariikan isaanii kutanii jiran hin jiran jarri. Jara kanaa biyya nu bulcha jennee ilaala jechuudha. Warra miilli irruu, warra qaamni irruu, kan sammuun isaanii guutuudha, kan guyyaa kana achi dhaqee tajaajila kannaa ture. Aboomaa takka dhaabeen deebine. Wallahi lazim nin badasa. Nabasa. I will do my part. Haadha sanis nabasa. I guddo qoraanin deemtu tabiqiltuu qabattee deemtu san jara sadeen kana nabasa. I will. Anaatu badhaasaa jechuudha. Mootummaalleen akka badhaastu akkana goosisnaa jechuudha. Fakkeenya warra taanii hojjechaa jiran jechuudha. Warra fakkeenya taanii hojjechaa jiran. Ka irrinni qaamaa manatti nambisin. Kan dullumti manatti nambisin. Ka ulmaataa manatti nambisin. Akkitti badhaasisiisan hedduutu jira. Warra biraatiif fakkeenya ta'a jechuudha. Jaalala isaan biyya tanaa qaban siigan. Oromummaa isaaniin namaa gala. Biyya tana jaalachuu isaaniin namaa gala. Yoo Oromoollee ta'uu baatan biyya tana ni jaalatan. Akka Oromoo qofatti jaannummaan tana Itoophiyaan teenya. Fudhannee jirra Itoophiyaan teenya. Abbaan Itoophiyaa nuyi. Ka Itoophiyaa bulchu nuyi. Teenya Itoophiyaan. Waa amma manni kun. Manni nan keessa jiru kun kiyya.
manakiyya kana keessa ruumii tiyya ruumiin tunis tiyya jee himachuun naan taatu jechu maaliif manni nuu kiyyaa ruumii maaliin himadha mooraan tunuu tiyyaa ruumii maaliin himadha ija san ilaaluu qabna warri oromiyaa kun yaa itti dhuftasan warra nu engeessu barbaadu hubadhu tana isiin amma hojjetamte tun ammoo waan nama dinqisiisaati jechu Dr. Dabratsiyoon jilbasaa lafa fixee dhaabaa jiru garree jirra ni galatoonfanna Geetaachoo Raddaadhaa jilba lafa fixee dhaabaa jiru garree jirra ni galatoonfanna warra immoo maqalee isaan bira dhaqee maallaqa fudhatee as deebi'esan hin agarre isaanii gaddaabe yoo na dabarte hin beekan hin agarre warra dhiyoota kana maqalee achi yaa'ee maallaqa fudhachaa deemu jiru isaanii gabbee dhaabuus hin agarre isaanii dhaabees hin agarre yoo na dabarte hin beeku hangaan hordofetti jechuu particularly isaan kana irratti kaameeraa dhaabeetiin hordofu jiraaf hin agarre hojjechaa jiran ajajaa godhaan jiran hammeenya irratti hojjechaa jiran jecha badii irratti hojjechaa jiran jecha guutumaa guututti ilmaan oromoodhaa ka'eeda guutuu taa'isanii aktivistoonni hedduun asirratti feesbuuka kanarratti raabsuudhaan dabarsuudhaan waan dalagaa turtan hundinuu kan keessanuu galatooma ilmaan oromoodhaa kan biyya keessatti haati abbaan daa'imni dubri hatta warra cidha wal fuudhelleetu nafin jechuu gaafa rabbiin ilmoo nuu kanne ilmaan keenya hojii caayaa jala teenya jedhanii dhaabaa turan aruuzoonni misirroonni what a wonderful occasion historic jechuudha hojiidhaan biyya godhan haasawaanii miti histiidhaanii miti hinaaffaadhaanii miti naqabaa nagadhiisaanii miti hinaaffaan suma uqqisti hinaaffaan namumaassi jibba hinaafi meeqeeyituma namatti meedoo warra Dr. Abiyyi irratti hinaafu jiru kana namuma isaan jaalatu as baase hin jiru guyyumarraa ka isaan jibbu heddummaachaa deema ana Abiyyi ganda kiyyaa miti maal kiyyaa miti ilma Oromooti that's why I'm supporting him maqaa haqa hojjetuuf maqaa vision isaa naa galeef maqaa bu'aan inni deemuuf hubadheef inni kun bakkinni nu geessu barbaadu as jee maqaan beekeef gargaaraa jirra jechuudha cinaa dhaabbachaa jirra jechuudha Oromoon tun hundinuu kan duraan dura dhaabbatu hundi wanni as deebi'ee isa deeggaruu eegaleef warri qalbiin nagaa qabdu warri sirriitti siyaasaa beekuuf kunutti maqaa hubataniif maqaa beekaniif maqaa galteefi jechuudha arraan tana nu boonse jechuudha ilmi abbaa gadaa khaasii khaan kuffisuudhaaf yaada meeqatti tatu khaasii khaan wanni tun akka milkooyne ho'ollola meeqarrattoof khati qaalaan bakka iyyuu dhalattee maqaa meeqaan balleessitu khaarrallee afaan Oromoo dubbatuuf hin dubbanne hundinuu bakka iyyuurraa arraan tana chiginyii dhaabuu tana warri aruuza isaanii veelloo Amaaraatiin godhate veelloo Gondarin warri aruuza isaanii veelloo Gondarin godhate warri bihibra biheereedhaa kaanu guffisuuf fadhu ka Oromummaa sabboonummaa nu qaraasisuu barbaadu kun arrallee chiginyii dhaabuu siyaasaadhaan itti fayyadamuuf ijaanii isii tana gatii dhorkuudhaaf itti jarjaraa jiranii jechuudha akka nama albaatiin harka qabachuu dadhabdeetti isaanii jarjaru warraa jechuudha why because they are failing khufaa jiran gareen nu maleedhaa har tokko dhaquu hin dandeessu nu ija banatee jiru General Waaqoo guutuun itti guddisna ilmaan jeesan nuyi guddannee jirra arrabooda wahuma Oromoo takka maqaa Oromootiin jaartanii nuun gowwoomsuu tasuma hin dandeessan tasuma የመንደር ስብስብ ኦሮሞን አይወክልም warri gandaan wal jaaree deemu qeedhaan wal jaaree deemu imaamata Oromoodhaatii fi Oromiyaa bakka nuun bu'u bakkuma fadhettu adawwii Oromoo fi Oromiyaati nu ongeessuu deema malee nu milkeessuudhaaf miti jechuudha osommaa jaalala biyyaa qabaattanii biqiltuu dhaabuun biyyaa fi malee Dr. Abiyyi fi miti ka ajajeetu isaa yaadaatu isarraa dhufe yaada isaa hojiirra oolchuun moohamuudha jettanii naftan turte baataniiti biqiltuu san dhaabdan turte osommaa ummata jaalattanii osommaa jijjiiramaa qilleensaa barbaaddanii osommaa biyya magariisa boru bulchuudhaaf hawwii qabaattan biyyummata naa bulchuuf hawwii qabdan itti nun waggadduudhaaf biyya gaarii misoomte boru bulchuudhaaf osoo fadhii qabaattanii biyya gaarii magariisa taate bulchuudhaaf osoo yaada qabaattanii biyya gaarii qilleensisi mijaawaa ta'e bulchuudhaaf osoo imaammata qabaattanii gabbaatanii dhaabdan turte irraan tana osoo ummata bulchuudhaaf hawwitan kanaaf jaalala qabaattanii osoo ummata bulchuudhaaf
bololtan kanaaf fayyaa fi nageenya qulqullina qilleensaati wajjin akka qabaatu barbaaddanii hammeenya qilleensi addunyaarra fidu jiru osoo beeytanii wallaalaanii miti silaarraan tana gabbaataniiti hegeree ummataatiif hegeree ilmaan oromootiif jecha jettanii hegeree ilma namaa akkuma oromootti miti akka ilma namaatti ase hummaan binga akkuma ilma namaatti gabbaatanii silaa biqiltuu san dhaabdan turte maaliif hin goone abbaa yaadeetu nu maleedhaa miti abbaa yaadeetu shaneedhaa miti abbaa yaadeetu oromoo gurgurachuu deemuu miti abbaa yaadeetu ሲፋቅ አይደለማ ሲፋቅ ልጁ ኦሮሞ ነው ሆጉ ሶለይሰን ጉርባን ኦሮሞዳ ሆጉ ሶለይሰን ዋን አባን ገዳ ጃራን አባ ገዳ ገልማንገው ደሙ ሰኒ ገልማንገው ደሙ ጅራ ሆጉ ሶለይሰን ጉርባን ዋን ጀነራል ዋቆን ገልማንገው ደሙ ሰኒ ገልማንገው ዳፍ ደሙ ጅራ ሆጉ ሶለይሰን ጉርባን ዋን ጀነራል ታደሳ ብሩዳ ገልማንገው ወሬ ገመሰን ገልማንገው ዳፍ ደሙ ጅራ ሆጉ ሶለይሰን ጉርባን ዋን ለገሳ ወጊዳ ገልማንገው ሆጉ ሶለይሰን ጉርባን ዋን ነዲ ገመዳ ደበሜፍሰን ገልማንገው ዳፍ ደሙ ጅራ ሆጉ ሶለይሰን ጉርባን ዋን ሙሊስ ገዳ ገልማንገው ዳፍ ዱኤፍሰን ገልማንገው ዳ ደሙ ጅራ ሆጉ ሶለይሰን ጉርባን ዋን ኦሮሞን በረድ ባሸንተም ቀብሶ ይተፍሰን ገልማንገው ዳፍ ሆጀቱ ጅራ ተናፊሰ ጅብጠና አመድ ባሸንተም ነው ገይሳ መቃቱርተኒፍ አጭ በርባሪና ሌቦች የሽማግሌ ጥርቅሞች እንደደይሰኒ የቹ አሲቦታ እስኒ ጉደነ ጅራ ልማን ኦሮሞዳ ከዋን ከነ ከይሰት ይርማተን ሁንቲ ኦሶ ፊልማታ ታቴ ይሰራ ቀብጢን ፊልማታ አከኑመ ታውተይስ ሲዳምኒ ነፍነ ረቢቅልቱ ዳቡረት አፋሪ ነፍነ ቢቅልቱ ዳቡረት ሶማሊያኒ ነፍነ ቢቅልቱ ዳቡረት ጋምቤላኒ ነፍነ ቢቅልቱ ዳቡረት ቦረኒ ነፍነ ቢቅልቱ ዳቡረት ወለገ በኪል ማን ኦሮሞ ቁልቁሉን ጅራን ቢቅልቱ ዳቡረት ነፍነ ትግራይ ነፍነ ቢቅልቱ ዳቡረት ናኖን አማራ ነፍነ ቢቅልቱ ዳቡረት ወለገ ነፍ ማሊ ወሎኒ ነፍነ ቢቅልቱ ዳቡረት ጅማ ነፍነ ቢቅልቱ ዳቡረት ኢልማንሲ ኮመንዶ አርሲ ፊ ባሌን ቢቅልቱ ዳቡረት ነፍነ ሀረርጌ ሀረርጌ ሊጣ ቢቅልቱ ዳቡረት ነፍነ ሀወን ኬኛ ሁዲ ኦሶ ነፊኒ ኸሻ ጡፍጡፋ ጎደኒ ሂደኒ ወረ ጉዘ ቢቅላ ቢቅልቱ ዳቡዳፍ ኦሩ ኸሰ ያጅረኒፍ ሄሌ ሳኒ ቱመቻ ኛታች ገይሰኒ የቹ ኸሸ የቹ ወረ በይተን ሂኻ ፍረኻን ፍጭሬ ጃኒኒ ኛታ ኛደሙ ከነ ጊዜ ነምኒ ደለገበው ተኛደሙ ኑብዳ ኸሸ ጃማ ወረ ኦሩ ጉዘበ አረቢቲ ጉቱን ኢትዮጵያን ጉቱን ጉዛ አብይታተ ጉዛ አብይባተ ኦሩ አብይባተ ኦሩ አብይቲ ቡልቹ ጅሩ ረባተ ጉዛ ሰኒፋ ወንከኛ ሁዲ ከነፊን ጅማ ነገሬ ማን አቦ ጅማ ተነ ጅማ በካናን ኢትበረደ ጅማ ደቺ ከሲ በሊሰኒ ቡና ጎደኒ ኛታ ጎደኒ ወረ ቢቅልቱ ተነ ዳባ ጅሩፍ ሻሻ ቡናስ ኩኖላል ዳቦ ዲፎስ ኛታስ ለፈ ሁንደ ከይሰት ሀወን ይነፍነቹ ሀወን ቢቅልቱን ዳቢን ኛታ ብልቼሰኒቲ ወረ ቢቅልቱ ዳቤ ኛቺሳቱ ኦለን ቢሻን ኦባሳ ኦለን ሐሚሌ ሳኒ ዋን ኦልካሳ ቡና ኦባሳ ኦለን ደለጋ ኦለን ጥቃ ጉዳን daa'imni nafne joolleen xiqqoon kalaastii karraa buqqisuun isaan dhibtu qabanii laastikaa wajjin isaanii kana rakkatu garte jechuudha guutuun Itoophiyaadha hin hafne jechuudha. What a wonderful occasion. Seenaan dalagamte jechuudha. Ilmi baagadaadha gana raajiin ugarsiisu ta'a gana baasan ugarsiisu ta'a diinuma Oromoo irraa eegaa isa tabiraa inni nuuf irraa dhorka. diinuma afaan oromoo dubbatu qofarraa egaa hinaaftu afaan oromoo dubbatu qofarraa egaa ummatuma oosaa mancaatuu lama jee deemu kanumarraa egaa ani sinii dhaame laal tanarra du'uufinta laal ummata oosaa jee deemu kana eesi galaabbat qixxaa warra gisee garagalee hunda kara tokko garagalu kana ummatuma kanarraa egaa laalama oosaa kana keessatti gurbaa isaatirra taa'ee qabsoo geeroodhaa arrabsaa tureetu oosarra bee haasawaa ture hin garreesin gurbaa isaat jala deemee qabsoo Jawaar gaggeessaa turee fi qeeroodhaa isaat afaan oromoorra taa'ee tiiviidhaan gaggeessee falmaa turee amaaraa wajjin qeeroo cafaqaa tureetu
ኦሰረቲ በ አቺናሶ ማሊፍ ሲፋቅ ኦሮሞ አይደለማ አፋን ኦሮሞ ዱበታ ሻንቅላ ደምቱ ኦሳ ኸይሰ ሴና አን ኦሮሞ ደጀች ደማ መቃወል ለጋቲን ደምቲ ወንቲ ሲፋቅ ነገሩ ሌላ ነው ጆሉማ ወለጋቱ ቃንፈቺሰን አነመነመ ይቀኸ ወለጋው ጅኒ አዛዱ ኑቃንፈቺሰን ጀኑ መንኹን ወሁመ ደለገኑ እንደቱ ኑቃንፈቺሰኒ መንጫቱ ለማስ ኑቃንፈቺሰኒ መንጫቱ ለምኒ ዋንጃረሜፍ ቀባ ከራ ጅጅረም ፍዳተኒ ኦሳ ኸይሰቲስ ኑቃን ኦቦሌይቲ ግርማ ጥሩና ተቀይሮ ሂዳ ቱርቴ ሂሲሳ ቱርቴ ተዶክተር አብይ ረቲ አሜሪካ ኤምባሲ ፉለ ዱረት ሂሪረ ባተ ኢሲሰኒ ዶክተር አብይ ረቲ ሂሪረ በው ኸቲፍ ጃኒ በዳሳ ጅረኒ ቃኞይነ አንጋዛ ረብ ሲያደን ደይሱሳቱ ማኑራ ጨፈቀ አንገጨፈ ጆሌ ወለጋ ሜቃዎጂኒ ነከነታሴ ኢሲን ጨፈቁ ጅራር ማሊፍ ጆሌ ወለጋኒ በይቲ ከኒናን ጨፈቁ ጅሩ ዲቃላ ወለጋ ኸይሰ ደለተ መለ ወለጋ ሚቲ ኦሮሞ ወለጋቲ ሚቲ አቃን ኦሮሞ ወለጋ ጃለዱ ዘይነውት ልክ በኸን ዲቃላ ወለጋ ቡነጉሩ ዱፍተ ተቡነ ጉሩ ዳባቺ ዱፍተ አቺ ደደለተ አፋን ኦሮሞ በርተ ኦሮሞይተ አማራፍ ደለጋ ዲናፍ ደለጋ መቃ ኦሮሞ ይመቻን ወንጌይሱ ጅርቱ ካነን ጨፈቁ ጅሩፊ ጆሌ ኦሮሞ ወለጋ ቁልቁሉ ጡቃን ጅሬ ጆሌ ወለጋኒ በይቲ ደደበነ ቃኞይነ ሜከሙ መራታና ኡመተ ከና የቻ ጅረኛቹ ኡመተ ቃኝም በይነ ሲቦቺ ሰን ጆሌ ወለጋ ጊዜ ወጃ ሰውይተ ቁልቁሉን ኦሮሞን ቁልቁሉ ወጆሌ ወለጋ ሲቦቺሰን ቃንፈነ ያኔ ኑጥቄይሰን ጃን በካ ያኔ ወንደቱ መንኩን ጨፈቂ ጃን አንገደንደይሰ ረቢ ሲያደንደይሲሱ ኑ ኦል ኸሲላሉ እንጅሩ ጃኒ በር ንበይና ደ ኢንፎርሜሽን አሰከስሙና ከነኛቹ ወኒ ሲንጨፈይኑ ወኒ ሲንጎዱ ጅርተንተን ኦፖሌቲ ግርማ ጥሩነ ማልቴ ጀዋር መሐመድ በዳሱ ማረኮ ይስድተ ማሊ ፈይሳ ለሊሳዳ አትሌት ፈይሳ ለሊሳዳ በዳሱ ረኮ ይስድተ አካ ኦርጋናይዜሽን ኦኤምን በዳሱ ማረኮ ይስድተ ገመዳ ዋሪዮ ዳውን ከዲነ ዱረ ዳበተጀ ማሊ ስድተ ኢንተለቀይሮ ግርማ ጥሩነ ቦምባዎች ቀብሲሳ ቱርቴ አብይ ረቲ ኤምባሲ አሜሪካ ዱረቲ ባቴ ሜሴና ማሎጀት ሙጫ ቀይሮ ከይሳን ተለ ቀይሮ ኢንተርናሽናል ኑት ዲነሰን ቀይሮ ኢንተርናሽናል ማለቀ ኩመት ይደምዱራ ፍዶተኒ መድሩአን ስኒመ መጋላ ተነቲ መጋላ እንጅሩ ተነቲ we collected almost $20,000 ዶላር ኩመት ይደም ጥሬ ጉሬት ይመተራ ቀይሮ ዳፍ ጀነ ተሾማ ዲማዳ መነቲ ቢተት አሜሪካ ተነቲ አሜሪካ ተርግነ ሆኖ ንጅራ ሉቡን ጅራ ሪሲታ ቀምና መንጉዶ ኤርጊተ ቀምና ሲላጋፋ አንጋሳ ነርጋ አንጋሳ is sharp አንጋሳ ነመላል ቢሻና ካየደሙ ነመ ቢሻን እጅራቻ ቢሻን ከይሰ ወለገርቲ ዋንሸኔ ጃዱ ደማላለ በቁ ተናሙ ማሊን ጎድ መንጉዶ ፊዴቲና መንጉዶቲ ማለቀ ከንኔ መንጉዶ ዳማለቀ ኤርጊሲስነ ሪሲኒ ወርከ ጅራቹ ኖ ኑሚት ከርገ መንጉዶ ሪሲታ ቀምና ያቹ ኑ ኻዱን ደንዳን ዱበቹን ደንዳ ዋን ከነረት ሂቅ ጎኔት ትየርግነ ያቹ መንጉዶን ሰነራንተነማ መታ ቀበቴ ደምት ኑቲ ወረቃር ካቀብን ሁኖ ወረርከ መንጉዶ ሰኑ ወር ሚሴንስ ቶት ማበር ወረ ከበጃ ቀቡ ሼኻስ ጅራ ሚሴንስ ሸኔን ኸይሰ ጅራ ሚሴንስ ማልቱ ኸይሰ ጅራ ጋ ኤርግነ ኑቲ መቃ ኸኛኒ ነርግነ ተሾማ ዲማማ አማ ጆሌ ቀይሮ ሰኒን ዱራ ማለቃ ለከና ጉረቹ ኻቴቱ አማንተነ ኦሳ ዳይቴ አችቴሲ ዋይ ሃይ ኦሳን የመንደር ጥርቅም ነው እንዴ ተናፉ ኦዲፒ ወኒ ሲጋፈኑት በሽመልስ አብዲሳ ፕሬዝዳንት ይኸኛ ከበጀማ ኦሮሚያዳ ሙምቸ ሚኒስተር ዶክተር አብይ መደቅ ኦረኖ ኦሮሞዳ ኸን ኢልማን ቀይሮ ኦሮሚያ ኸይሰ ጅረኒን ዳበቱ በርባን ነው አንቀ ኦሳ ጄደ ደሙታ ኤንጂኦ ኢቲን ስፖንሰር ወልጎዱ ዳየቸ ደደመኒን ተነ ታሱ መንደገኙ ኢልማን ኦሮሞለን ተናንጎወውን ቀበን ቱን ነጅሰምት አከጃራባ ገዳባኑ ዋን ነጅሰም የጀለን ደደሚናላል ጀለን ደደሚና ወሁመ ነጅሰም የጀለን ደሚና ነጅሰምት ጅርቲቱን خررت انديبتو ሁጂ ሲቲ ነገር ጅራይቹ
warra kana hundaatu achi keessatti hojjechuu jira. Mee Jawaari ol milkii qabsoota naa kafidee jira. Biddilibsii keessaa hirriibarraa isin kaase buucaan isin dhee. Fayyisaa Lalisaa harkasaa akkana godhee Riyoo irratti addunyaa guutuu keessa televizyiina hunda keessa akka Oromoo fi dubbiin Oromoo seentu ka godhe waan Jawaar eegale bakka Jawaar barbaaduun hundaan akka dhayitu ka godheef Fayyisaa Lalisaati fi atileetii harkasaa qaxxaamuruu hundaaf duraan miidiyuma OMN qofaan nu haasa'a miidiyaan addunyaa hundi akka nu haasa'u Fayyisaan nu godheemi maa kana nyaanna maaf waliin badhaasne dhugaadhaaf maa gandaan walii yaana aangoo gandaan walii kan warri oosaa keessatti intalaa fi abbaan aangoo walitti dabarsan ilmaan gandaa walitti qaban maayikiraafoon irra mee loqota biraa dhageessanii warri gaggeessu hundi loqota loqotuma horootu achi jira wanni biraa jiru Daawit Ibsaa achi ta'anii beeka warra kana hunda wanni biraa takka wayii jirti hanga yoom waan Oromoodhaa ta Oromoo fakkeessina wanni Oromoodhaa ta Oromoo fakkaachuu qabdii bar maali diinummaa Oromoo irraa qabanii jechuudha osoo biyyatti kannani yoo Abiyyi barammaa silaa bakka Abiy kana leencoo lataa biyya qabaatee nu dhumatte osoo bakka Abiy kana firee maashoo qabatee nu dhumatte ani isinitti hima Oromoo pirezidantiin Oromiyaa achirraata bulchaan godinoota achirraata faayinaansiin achirraata ministeerri firaayyaadha achirraata khafayyaadha achirraata bakki hundi achirraataati akka Oromoof qabsaa'aa jennaa akka Amaaraa deemuun nu hin baastu Oromoof qabsoofna jecha akka Amaaraatti yaa'uun nu hin baastu nuti Oromoodha akka Oromoo yaa'u qabna Xabiyaa Amaaraa kanu keessa fidatu hiddasaa keessa Amaarummaan jirti isaatu Oromoo miti ka xabiyaa Amaaraa nu keessa fidatu xabiyaan Amaaraa maali Oromoon sirnaanii aangoo walirraa fudhatti malee shiraanii miti ka shiraaniin aangoo fudhadha jiru xabiyaa Amaaraa keessa jira ismaatu Amaaraa dhiigasaa keessa waa jira akka Oromootti yaa'u qabna akka Oromoodheef hin jecha amala Amaaraa maaliif hin garsiisan Amaarumaatu aangoo wal ajjeesa Amaarumaatu histii walii yaada Amaarumaatu jaartii wal jalaa wanta jaa Amaarumaatu obboleessa ajjeesee jaartii dhaala Amaarumaatu aangoo wal ajjeesan Oromoo waliin ajjeestu aangoodhaafi an Oromoodha akka Oromootti hin deemuu qaba amala Amaaraa maaliif hin fidadhaan Oromoon inni naaftu namatti kayinaafu Oromoodhaa miti afaan Oromoo dubbata malee namni hinaafaan tashgooti Oromummaan qabu isaatu Oromoo fakkeessuuf rakkachaa jira malee xabiyaansaa inni akka Oromoon ta'in si himu jirtu yoo ati sii galte an akkasittiin hubadhaaf namni kun fayyaan qabu Oromoo mitii jeetiin hubadhaaf maaliif xabiyaasaa ta Amaaraatiin irratti arga nama tokko xabiyaa Somaalee irra garta mee Somaalee laale xabiyaa Somaalee gizee irratti agarte gurbaan kun waan amallisaa akka Somaaleeti Somaalummaa qabaachuu mala namni kun xabiyaa Amaaraa yoo irra garte aboo kun xabiyaa Amaaraa qaba xabiyaa jaraa yoo irra garte xabiyaa qaba namuu gandii hundi xabiyaa qaba Oromoonis xabiyaa qabdi eega Oromoo taane xabiyaa Oromoo qabaachuu qabna nuti xabiyaan Oromoo tami ta ilmi baagadaa gizeenu yaame akkana gabbaanee miliyeena 210 takka dhaabnu kana ta ilmi baagadaa gizeenu yaame gabbaanee hujinni hojjedhaa jee hojjannu tana ta ilmi baagadaa gizeenu yaame hujirra nu kaa'ee hojjannu tana tan diina ilma baagadaa geessu barbaadu obboleessaan namarraa dhorka obboleessirraa dhorku tana ta warra hattummaadhaan oosaa jee deemee maallaqa Oromootiin hoteela keessa taa'ee naggada gandaa gargeeffachuu barbaadu irra duulee cabsuu qabnu tana nuti Dr. Abiyyiif wanni duulluuf wanni tumsinuuf bar Dr. Abiy maal nuu godhe nuti maal nuu godhu taas maal irraa barbaannaas nuti watak irraa barbaadu xabiyaa Oromoo tokkaan isaa tumsuna godhu jira General Kamal Galchuu gaafatti roorrisa maaliif tumsinaaf xabiyaa Oromooti General Waaqoo guutuu maaliif jaarraa tumsaa jaarraa maaliif General Waaqoodhaa tumsaa ture xabiyaa Oromooti ilmi Oromoo hundi maaliif nadhii gizee jenne bushuq jennee boonya xabiyaa Oromooti
kanadi tokkicha kana dubbachaa hin oolinaa joo isaatu Oromoo miti laalla achi galchita jechuudha. Garta amma Oromoo keessa xabiyaa Oromoon hin qabne Oromoon nama fi kadhabde sabbartullee hiyyaadatinii irraanfadhu janii Oromoo waliin dhorkitu. Dhiis irraanfadhu janii. Adeemsi kun adeemsa diinaati jechuudha. Joolleen shanee jala guddattee fi xuuxxoo shaneetiin guddattee ta'a xabiyaa tanaan deemtu ta Oromoo hongeessuudhaa deemtu hundinuu immoo xabiyaa tana qabdii tana hubachuu danda'u qabdaa jechuudha. Arraan tana gaa maal godhuu danda'ama? Nama Rabbii ol qabee namni gaqqabuu hin danda'u. Alhamdulillah. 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 Maal godhuu dandeenya? Rabbii to ol qabee Abiyyi maal godhuu dandeenya? Nama Rabbii ummata jaalachiise maal godhuu dandeessa? Ummata miliyeena 300 fi biqiltuu miliyeena 353 633 dhaabe za'aa 12 keessatti maal irraa eeyta? Biitti sun tasaati bar biitti guutuun ni jaalatti jechuudha. Biitti guutuun ni kabajji jechuudha. Akkana faarsaa turan laal Dr. Abiy. Yaadannumaaf akka isinii taatu. Tanaafuu jaalala namaa Rabbiin namaa kannu. Abiy haawwan keenya raayyaan ittisaa akkana dhiichisaa ture. Daawwadha. Takka wal garsiisaa yaanaa jechuudha. Kun karaayyaan ittisaadhaa dhiichisaa oole. Okay. Bishooftuudhaatti ilmaan Oromoodhaa akkana jechaa dhiichisaa turan. Daawwadha. Maal godhuu dandeessa nama Rabbiin jaalachiise nama Rabbiin urgaate hooy Abiyyiin leencuma duruu jechaa jira ummanni dhumateer Rabbiin jaalachiise hatta Amaarri kanafin akkana jechaa turan. Amaarri kanafin naawsa irraan kaa'u jira. Maalif ni harkan jechaadha. Abiyyi fi Taakkala Uumaadhaaf faarsaa turan. Daawwadha. እንግዲህ ምን ይዋጣችሁ ስትጠሩ እምቢ ያላችሁ ነፍጥ ያነገባችሁ የምኒልክ ርዝራዦች የሸገር ልጆች የፍንፍኔ ልጆች ደመቅ ብለው በሙቀት በምኑ ሳይበገሩ በዝናቡ ሳይበገሩ ዛፍ የመትከል ዘመቻም በድል ተጠናቀው ወጥተው ታከለ ኡማ የሸገር አርማ ሲሉ ከተማውን ሲቀውጡት ነው ያሉት። እነ ባልዲራስ ምን ይዋጣችሁ? ለሀገር ማታስቡ ለሆዳችሁ የምትስገበገቡ ለስልጣን እንጂ ለነገይቷ ህዝብና ሀገር የማትቆረቆሩ ሁሌም ትችት ሁሌም ወቀሳ ስራ ሰርቶ ከህዝብ ጋራ ለመመስገን ማትፈልጉ
እስር ቤት የእስር ቤት ቱካን የናፈቃችሁ የእስር ቤት ዱላ ያማራችሁ በመታሰር ዝናን ማግኘት የምትመኙ ህዝብን በማታለል ገንዘብ ለመሰብሰብ የምትመኙ ነፍጥ ያነገባችሁ የዱሮው ስርዓት ናፋቂዎች በሙሉ የሸገር ህዝብ ይህን እያላችሁ ነበር። ትላንት የዛፍ ተከላውን በድል ያጠናቀቀው ታከለ ኡማ የሸገር አርማ አዳምጧቸው። ታከለ ኡማ ጀቻቲ ፋርሳ ወለኒያችሁ ኡርጂ ሸገር አገርቱ ሸገር መለቶ ሸገር ጀቻ ፋርሳ ወለ ሁን ጅፈን ወደ ኦሮሞዳፍ ሁጂዳም ዋና ጅባዳኔ ሚቲ ደለጋዳም ሞቻ ያው ቀብና አከኑት ትሞኑ ተከስተው ቀባ ኡመኒ ደለጋ ጃለታ ወኒ ተነራ ነማገሉ ኡመኒ ሁጂ በርባዳ ኡመኒ ሆገና ታኤ ማለቀኛቱ ሚት ኸበርባዱ ኡመኒ ሆገና ታኤ ነመነማ ሀመቱ ሚት ኸበርባዱ ኡመኒ ሆገና ታኤ ነመነማ ኾመቱ ሚት ኸበርባዱ ኡመኒ ሆገና ሆጀቴ ፈከኘቴ ነመ ሆጀቺስ በርባዳ ኡመኒ ሁንጅጂረማፍ ቆጲዳ ኡመኒ ኦሮሞዳቲስ ኡመኒ ኢትዮጵያቲስ ሰባሰብ ለሚንጉቱን ጅጂረማፍ ቆጲዳ አባ ጅጂሩሞ አርከተኒ ጅራን ሙምቸ ሚኒስተራቲ አማሪ መጋላሰን ከይሰት ከንኩባታ በቱ አከነ ጂኤ ሙምቸ ሚኒስተራፊ ዶክተር አብይ ፋርሱን ዋና መገመቺሳቲ ደገይፈዳ አብይ ከጀ ጃኒ ፋርሰን ጀራፍቲ ቆቲሙ ቀብናያቹ ዱቢንቱ መታዱ ኩብሲቴ ጅርት ጀራ እደጉቱ ራያ ቡለን ኑት ጀላ ያነ ጀራሲ እደጉቱ ራያ ቡለን ኦሎላ ዳዳ ገዲሳ ጅረን ክለበ ከነ ማለቃን ቢተኒ ጅረን ክለበ ከነ ማለቃ ማሬ ጎደኒ ጅረን ክለበ ከነ ማሬ በጎደኒ ጅረን ዋን አዳ ንቤተኒ ቢቲ ወሪናፍ ዋናሰው ወሪናፍ ዋሰው ሰን ሃሰዋ ጅረን ይጁ ሆርዶፋ ዋንጃን አቢክያ ኢጃን ሲን አርኬን ኸቢራ ማለባሳቲ ማሊን ትጎዳ ኸቢራ አብየኔ አንተም ባየው አይኔ ሌላው ለምኔ አንወድም እኮ እያሉ ነው። አይሰማም ይሰማል ወይ? ባስማቲ ቆምሽ ፓስታ ባልዲራስ እያሉ ያሉት እኮ ልጆቹ የሸገር ወጣቶች እያሉ ያሉት የፍንፍኔ ወጣቶች እያሉ ያሉት አብየኔ አንተም ባየው አይኔ ሌላው ለምንም አይጠቅሙኝም ሌሎቹ አንተው ትበልጥብኛለህ አንተን አፍቅረናል አንተን ወደናል ለዛም ነው ከጎንም እንቆመው ሌላውንማ አይተናል አይበጁንም እያለከው ነው ሰው አንፈልጋቸውም እያለከው የሸገር ህዝብ እኮ ደመቅ ሞቅ አርጎ እየተናገረ ነው ያለው እኛ አይደለም ያለው የሸገር ወጣቶች ነው ያሉት ታከለ ኡማ የሸገር አርማ ብለው የተናገሩት ወጣቶቹ ናቸው እኛ አይደለንም የሸገር ወጣቶች እንዳውም ደስ ያለኝ አዲስ አበባ የሚለውን ቃል ራሱ መጥራት ጠርተውታል ምክንያቱም ይሄ ቃል ዱቤ ያለበት አዲስ አበባ የሚለው ቃል ራሱ የሸገር ህዝብ እየጠላው ነው ወደ ሸገር እየሄደ ነው ሰው በቃ ይሄ ጭቅጭቅ አለበት ይሄ አዲስ አበባ የሚባል ነገር በቃ ኮንትሮባንድ ሆኗል ህገወጥ ንግድ የሚደረግበት ስም ሆኗል ይሄ አዲስ አበባ የሚባለው ነገር እንደ ኮንትሮባንድ እንደ ድረግስ እንደ ሌሎቹ ነገር ሱስ ሆኖ በሰው ላይ ችግር እያመጣ ነው ሰው በዚህ ነገር ላይ እየነገደ ነው ስለዚህ እኛ ሸገር ብለን ራሳችንን የምንጠራው ብሎ የሸገር ወጣት ራሱን በሸገር እያቋቋመ ነው በጣም ደስ የሚል ነው አዲስ አበባ የሚባለው ነገር ጠልተውታል ሰዎቹ
ይኸው ስሟቸው ሸገር ነው የሚሉት አዲስ አበባ አላሉም። እነዚህ ልጆች እዛ ነው ተወልደው ያደጉት። እንግዲህ ምን ማድረግ ይቻላል? መቅናት አይቻልም። ህዝብ ለወለደው ታከለ ኡማ የሸገር አርማ የአዲስ አበባ አርማ አላሉትም። ታከለ ኡማ የሸገር አርማ ነው ያሉት። ለምንድን ነው የሸገር አርማ ያሉት? ይሄ አዲስ አበባ ጉዳይ የአዲስ አበባ ስም እንደ ኮንዶም እየተበላሸ ነው። በቃ ዩዝ እንደ ስራው ማንም እያደረገው ነው። ኮንዶም አድርጎታል ሁሉም። ገንዘብ ለመሰብሰብ አዲስ አበባ፣ ጎፈንድቢ ለማውጣት አዲስ አበባ፣ ህዝብ ለማባላት አዲስ አበባ፣ ምን ለማድረግ አዲስ አበባ፣ ለመጥበስም አዲስ አበባ። አዲስ አበባ ቺክ ሆናለች እንዴ ጎበዝ? አዲስ አበባ አዲስ የጠበሳ ስታይል ሆናለች እኮ አሁን ተቀይራለች የአዲስ አበባ ጉድ። ለዚህም ነው እዛ የተወለዱት እዛ የሚኖሩት የፊንፊኔ ሰዎች አይቺ አዲስ አበባ ኮንዶም ሆናለች፣ የሁሉም መነገጃ፣ የሌባው መነገጃ፣ የሌላው ማትረፊያ ሆናለችና ኖ እኛ ሸገር ነው የምንላት ከዚህ በኋላ ብለው በሸገር እየተቋቋመ ነው ሰው። ለዚህም ነው ታከለ ኡማ የሸገር አርማ ያሉት፣ የአዲስ አበባ አርማ አላሉትም። ዶክተር አብይን ደግሞ እንዲህ ብለው ነበር ያወደሱት። አዳምጡ፣ ቀጥል በሉ ትንሽ። እንግዲህ ይሄ ነው ያለው። ማሊፍ ኒያር ከንጀቻለ እንግዲህ ይሄ ነው ያለው። ምንም ማድረግ አይቻልም። ስለዚህ በአዲስ አበባ ውስጥ የሚካሄዱ በርካታ ነገሮች ሁሉ ወደ ሸገር ሊቀየሩ ነው ከዚህ በኋላ። ወጣቱ ሸገር ጃቻቲ ፊያማ ጅሩ መኔ ኦሮሞዳ ከነረት ስሪት ቤኩን በርባቺሳዳ መላው የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች እንኳን ደስ አላችሁ። በ12 ሰዓት ውስጥ የተከበሩ ጠቅላይ ሚኒስትራችንን ጥሪ በመቀበል ከትግራይ እስከ ሶማሊያ፣ ከአፋር እስከ ኦሮሚያ፣ እስከ ጋምቤላ፣ ከዳር ድንበር እስከ መሃል ሀገር በየቦታው ያለው መላው ብሔር ብሔረሰብ በብሔር ራሱን ሳይለይ፣ በቋንቋ ራሱን ሳይለይ፣ በሃይማኖት ራሱን ሳይለይ በአንድነት በጋራነት በጋራ ዓላማ በጋራ ዓላማ ጠቅላላው ህዝብ በአንድ ላይ ተሰብስቦ ለ12 ሰዓት ችግኝ በመትከል የዓለም ሪኮርድን በጣጥሷል። ጂነስ ቡክ ላይ ተመዝግቧል። 353 ሚሊዮን 633,660 ዛፎችን በ12 ሰዓት ውስጥ በመትከል በዓለም ካሁን በፊት የተያዘውን ሪከርድ ድል አድርጎታል። እንግዲህ ጸጉር ሰንጣቂዎች የኢትዮጵያን በጎም አትመኙ፣ ብዙ ነገር ልትተርኩ ትችላላችሁ። እኛ ግን ምስጋና ለማቅረብ እንፈልጋለን ለእስላማዊ ምክር ቤት ኃላፊ ለሆኑት ሙፍቲ ሀጂ ዑመር፣ ለተከበሩና ለተወደዱት ጠቅላይ ሚኒስትራችን ዶክተር አብይ ሐሳቡን በማፍለቅ ለራስ በመጀመር ሌላውን በማስቀጠል አገር በሙሉ እንዲሳተፍ በማድረግ ብሩህ ተስፋ ባንተ ላይ እንድንሰንቅ እውነተኛ መሪያችን ለለውጥ የሰነቁ እውነትም እቺን ሀገር ሊያሻግሩ የሚፈልጉ ብርቅዬ የኢትዮጵያ ልጅ ብርቅዬ የብሔር ብሔረሰቦች አባት መሆኑን ያስመሰከሩበት ስራ ነውና የክልሎቹን ፕሬዝዳንት የኦሮሚያ ክልል ፕሬዝዳንት ምክትል ፕሬዝዳንት ኦቦ ሽመልስ አብዲሳ የሌሎቹ የኢትዮጵያን ፕሬዝዳንት ሳህለን
የትግራዩን ፕሬዝዳንት ደብረጽዮንን የሌሎቹንም ክልሎች ፕሬዝዳንቶች በሙሉ በዚህ ስራ ላይ የተሳተፉትን ሁሉ እና ሰፊውን የብሔር ብሔረሰቦች በሙሉ ለማመስገን እንፈልጋለን። ይቻላል። ድል አድርጋችኋል። ሊከፋፍሏችሁ የሚፈልጉትን ኃይሎች ድባቅ መታችኋል። ሀገራችን ለምን እንዳትሆን በረሃ ሆና እንድንባላባት የሚፈልጉትን ኃይሎች አሸንፋችኋል። ሀገራችን የለማች የተሻለች ሀገር ሁሉም የሚረከባት ሆና እንድትቆይ ማድረጉ ላይ ትልቅ ስራ ተሰርቷል። 353 ሚሊዮን ማለት ቀላል ነገር አይደለም። በዚህ ስራ ላይ ብርቅዬ የሆኑ ሰዎች ታይተዋል። አካለ ስንኩላን በዚህ ስራ ላይ መጥተው ተሳትፈዋል። ራስ ቤት ያለች የወለደች ጨቅላ ህፃኗን ይዛ መጣ ተሳትፋለች። ህፃናቶች መጥተው ተሳትፈዋል። የ70 እና 80 ዓመት እናት የሚሆኑ መጥተው ተሳትፈዋል። አዎ ኢትዮጵያዊነት ያ ነው። በጋምቤላ፣ በአፋር፣ በትግራይ፣ በኦሮሚያ፣ በሶማሊያ፣ በአማራ ክልል በሁሉም ዳር እስከ ዳር ባሉ ሀገራቶች ሁሉ አሻራው የአረንጓዴ አሻራ ስራ ላይ ውሏል። እንኳን ደስ አላችሁ ለማለት እንፈልጋለን። ከተባበርን እንዲህ ነን፣ እናሸንፋለን። እነ እስክንድር ነጋ አንድ ባርዛፍ መትከል ያልፈለጉ ያ በአስማት የሚቆም ሽማግሌ ያ የድሮ ስርዓት ናፋቂው የተቃዋሚ ፓርቲዎች ነን የሚሉ ነገ ሊያስተዳድሯት ለሚፈልጉት ሀገር አንድ ባርዛፍ መትከል ያልፈለጉ ህዝቡ ሲተክል አብረው መትከል ያልወደዱ ይሄንን የፖለቲካ ርካሽ የፖለቲካ ገበያ ያረጉት ባርዛፍን ብለው ነገ እንደሚተቹ እናቃለን። ባርዛፍ የፖለቲካ ጫወታ አይደለም። ቢሆንሳ አይደገፍም ወይ? ቢሆን ራሱ የፖለቲካ ጫወታ ቢሆን ራሱ ባርዛፍ መትከል ባርዛፉ ሌላ መሪ ሲመጣ ስለማይነቀል ለሀገርና ለህዝብ ስለሚሆን ምንድነው ጉዳቱ? ጠቀሜታው እንጂ ጉዳቱ የለም። የፖለቲካ ፋይዳ ከሆነ ምንድነው ጉዳቱ? ለዚህም ነው በህብረት ቆመን ማሸነፍ ያለብን። ዛሬም ባላደራ ብሎ የሚንቀሳቀሱት ባልዲራሶች በሙሉ ለኢትዮጵያ አስበው አይደለም። የድሮው ርዝራዦች የድሮው ስርዓት ናፋቂዎች አሁንም እኛን አባልተው ሊበሉን ይፈልጋሉ። ሀገራችን ወደ ልማት፣ ሀገራችን ወደ እድገት፣ ሀገራችን ወደ ተስፋ ወዳላት ጉዞ ነው መጓዝ ያለብን። ይህን ጠቅላይ ሚኒስትር ከዳር እስከ ዳር ልንደግፋቸው የሚገባ ነው። አብን የሚባለው ጠላት የሚያሴረው ሴራ ቀን ከሌሊት ሰው ነቅቶበት ባልዲራስ ተብሎ የሚጠራው ራሳቸውን ጠርተው የሚሰሩ ሰዎች የሚሰሩትን ስራ ህብረተሰቡ ነቅቶባቸው ሊያባሉን ሊያበጣብጡን የአንድ ሳንቲም ሁለት ገጽታ እንደሆኑ ተረድተን በጥንቃቄ ልናያቸውና ልንከታተላቸው ይገባል። ከህግ በላይ ማንም የለም። በምርጫ ቢሆን ኑሮ ዛሬ ዶክተር አብይን የሚመርጠው ህዝብ ይሄን ነው የሚሆነው። በኢትዮጵያ ያለው 110 ሚሊዮን ህዝብ ውስጥ ሜቢ 110 ሊሆን ይችላል። በኢትዮጵያ ያለው ህዝብ 80 ሚሊዮኑ ቢያንስ ዶክተር አብይን ይመርጣል። 90 ሚሊዮኑ ዶክተር አብይን ይመርጣል። በቅዳት መንፈስ የተበከሉ ለስልጣን የሚጓጉትን ህዝቡ ለይቶ አውቋል። መቼም ቢሆኑ ስልጣን አያገኙም። ኦሮሞን እንወክላለን ብለው የሚጓዙ ለጠላት የሚሰሩ ኃይሎችንም አማራን እንወክላለን ብለው የሚሄዱ ለጠላት የሚሰሩ ኃይሎችንም ሁለቱንም እንጋፈጣለን፣ እንዋጋቸዋለን፣ እናሸንፋቸዋለን። አያሸንፉንም። ወደ ኋላ የለም። ወደ ኋላ የሚባል ነገር የለም። ከዚህ በኋላ ወደ ኋላ የሚባል የለም። በእኛም በኦሮሞዎች ውስጥ የተሰገሰጉ ዲቃሎች አሉ። በዛም ውስጥ በአማራውም ውስጥ የተሰገሰጉ ዲቃሎች አሉ። በሁለቱም በኩል የተሰገሰጉ ዲቃሎችን ግን እናወድማቸዋለን። ዲቃላን ከይሰ ደለተ አፋንተኛ ቤት ፉኑቅ ታየት ረቤኻ ወመኒ ተናፍ ዲስና ቤኻቲ ረቤኻ ሁንዱ ቃላ ተናፍ ዱቢን ኦሮሞ ይሳርሲ ትጃረፍ ሮዳ
akkasi baraalaan nama kana akkasitti adda deemuudha barbaachisaa jechuudha. Nama kana akkatti if keessaa dhawaniitu jira. Ana manin beeka nama naannoo xiyyaa hunda kun kana qoradheetiin fixee deema. Addaanin fixee deema. Waan takka irratti kan hin dubbanneen koflee bira dabra. Nin beeka addaanin beeka. Qoradhee fixeetiin beeka. Akkasi qorattee beeyta. Waan isatti himuu qabduuf isatti himuu hin qabnes ni beeytaa jechuudha. Kasi keessa dhalatee hundi sii miti. Afaan Oromoo dubbatu hundi sii miti. Arraan tana Dr. Abiy biqiltuu dhaabuu tanaan ka Dr. Abiy arrabsu jiru hundi diqaalaadha. Diqaalaa nu keessa dhalate. Mee maaltu Dr. Abiy isa arrabsiisa? Gaarii dalagee gurbaan kuni mee badii maal dalagee isa arrabsa? Maqaa Oromoodhaati ol kaasu jiraatanaaf isa arrabsa. Waanuma biraa takkaa miti bara. Laal. Akka nama Oromoo jaalatuu fakkaataniiti. Akka nama ABO jaalatuu fakkaataniiti. ABO tanaaf maallaqa kannanii keessa didanii baandiraa tanarra goggoganii. Barbaandiraa tanarra cichanii gogaraas masaraas gulultaas wauma hundaa'u godhatanii inni maal godha jechuu booda achi keessa taa'ee akkaatitti kuftu si dalagaa jechuudha. Akkatti Oromoo wal dhooytu si dalaga. Gosaan walis si dira, gandaan walis si dira, ollaadhaan walis si dira, kaaniin walis si dira, fadhu asiin ilmaan sikkoo mandooti hojii walis si naqa. Silkii bilbileeti ilmaan sikkoo mandoo kan ilmaan arsii kana jibbaa jee nama kakaasa. Asii silkii bilbileeti nama jaara. Asii gosaan walis si nyaachisa. Asii dalagaa baddu akkuma ati ifii wal nyaattee wal shukumtee humaan tarree kadhattuu taatu si dalagaa jechuudha. Sawwannummaan inni kun akka wal dhooynuuf barbaaduuf maalii jettee barbaaduu qabdaa jechuudha. Sanamni kun maaliif akka nuti wal lollu barbaadaa? Nuti Oromoon tun akka wal lollu maa barbaadaa inni kun? Hibeeytaa jechuudha maqaa Oromoon ta'iniif akka isin wal dhooytan barbaadaa jechuudha. Amma gisee fakkeenya takka hin agartanii ilmaan afran qalloo gisee jan joollee biraata afran qalloo tanarra bobbaasanii jira. Namni afran qalloo yoo jaame joollee tana fuudhanii joollee afran qalloo irratti namni bobbaasu maaliif bobbaasa? Maqaa afran qalloo jibbeef sitti hin fakkaatin. Maqaa afran qalloo waan Oromoo Harargeetiif daleeyiddu akkan daleeyne godhuu barbaaduuf akkas godha. Ifii afran qallootiif si wal afaan deebisee wal si nyaachisee dalagaa si dhorkee akka duritti laaffisee si dhabamsiise. Afran qalloo eenyu dhabamsiise? Diqaaluma nu keessaati. Akkuma jaarraa bosonatti ajjeesuudhaaf diqaalaan nu keessaa cahaa turte sanitti afran qallootis isaanumaatu akkasi laaffeessa. Amma afran qalloo ol ka'uu tanaas ka'anii asii wanni itti duulaniif maali? Diqaalaan akka ammaa tana ifii wal afaan si deebisanii si daakuudhaaf. Warra waan kanaa dalagu akka Jaafar Alii faadhaas irra duulan mata duree godhadheetiin dhufuu taata Jaafar Alii tana boruuf iftaan keessaa. Duula isa irra deemu jiru kana. Maaliif akka deemu jiru? Eenyuun akka gaggeeffamu jiru? Maaliif wanni akka gaggeeffamaa jiru hunda namni hubachuudha qabaa jechuudha. Waan irra bobbaaniif qaban. Maaliif hayyuu keenya ka jennuun laalamee kashanee jala daayipara hidhatee deemu hin tuqan. Maaliif waan Oromoo hongeessu jala deemu jiraa miti harka dhawaniif. Kashanee qomatu oo laalamee hayyuu keenya xiqqeessuu barbaadan. Nama keessaa galchuu barbaadan. Irra duuluu barbaadan. Sirriitti adda wadhu. Hayyuu firee maashoo jala deemu keenya ka Oromoo nyaachisu ka joollee gurguratu ka ummata kanaaf harka dha'ee akka isaan gandaan deeman barsilaa amma namni keenya ka Harargeetii fi hayyuun teenya ka bakka biraatii fi kana amma joolleen Arsiidhaa daawwit jalan deemtu. Joollee teenya takka jala deema. Silaa jalaa dhaabbatan isaan kun jarri kun warra gandaatii bar likki mul'ata laal. Akka warra gandaatiin jaamne isaan kana akka isaa mul'ata. Madraka kannaniifitiif isaan kan agarsiisan. Keenya kana ammatti hin dubbatan. Kakka kiyyaa ka kanaa sin dhiisne kana irra bobbaasa nama. Laal. Maatu itaa isaan Oromoo wal lolchiisu jiraniidha warra wanni naan jechuu jiran. Hin tuqinii jara san Oromoo wal lolchiisu jiranii. Oromoo xiqqeessu jiranii. Oromoo gurgurachuu jiranii. Maatu itaa warra Oromoo hongeessu irra dalagu jiru. Laal akkatti deeman. As deebi'ee Jaafar Alii irra si bobbaasa. Maaliif si bobbaasa? Jaafar Oromoof dalagu jira. Akka waan Jaafar dalagu tana Jaafar irraan bitamneef Jaafar xiqqaatu godhuudhaaf. Maqaa Jaafar jibbeef noo waan Jaafar Oromoodhaaf gumaachuu jibbuut jira. Hayyoonni Oromoodhaa kan shanee jala iyyaane waan gaarii hojjetan irra duulama. Maaliif? Waan gaarii inni hojjetu san akkan hojjetne taasisuuf.
warra jijjiirama akkuma nageessoo oddoodha irra duulamaa ture kana akkanuma dammaqa gosa walisin lolchiisin ummanni Harargee wanni bakka itti wal si lolchiisan waa lama takka ba'aa fi lixa jaaniiti lama gosa tana sirriitti hubadhu Somaaleen si keessa dhalattee hedduu jira beek Somaaleen si keessa dhalatte ta gaafa sargoodhaa dhufte hedduu jira quba qabaadhu gaafa si abbaarreedhaa Somaaleen si keessa dhuftee dhalattee jirtu hedduu jira hubadhu tana lafa isaan qubatan hunda seenaa tana hunda beeka Jaafar laal gaafa Mangistuu Hayilamaariyaamii fi Hayila Sillaaseetii fi lola Somaaleetii fi Yemaniitii fi lola Somaalee fi Itoophiyaadhaa maal kana hundaa'u Jaafar Ali seenaa beekaa jechuudha ona kam keessa Somaaleen qubattee jirti gosa tamiitu Somaaleen Harargee sana keessa ona kam qubatee wal dhadhalee Jaafar Ali likki beeka seenaa likki beekaa jechuudha lola calanqoo irratti eenyuutu Oromoon akka cabxuuf irratti beekaan tumsini Jaafar Ali likki beeka gaafa lola calanqoo eenyuutu lola calanqoo irratti Oromoon akka cabxuuf lola san irratti haa tumsaaf kadhatan dhufeen tumsini Oromoodhaa fi Jaafar Ali sirri beeka gosa adda anuun hin beeka warri bakka biraarraa dhufe gosaan Harargee keessa eeysa keessatti lafee cabsatee dhokotee dantaa Oromoo tana cabsa sirri beeka Jaafar isii tana nama barsiisaa deemu jira tanaaf irra duulaa jiran we need to know tana topiika godhadheetin dhufa amma moo tana keessa wanni hin dhaammachuu barbaade maali ilmaan Oromoodhaa lafa jirtan hundatti akka Oromoo wal cinaa dhaabbadha akka Oromoo walii tumsa laalamaan Shimallis way ganda kiyya prezidentii kiyya lammaan way ganda kiyya prezidentii kiyya ture hogganaa keenya ture raayyaa ittisa ministeeraati ammaan tana nuuf Dr. Abiy way ganda kiyya ilma Oromooti hogganaa kiyya Oromoodhaaf akka isaan kun akka gaarii dalaguu deemaniin deeman osoo dhaloota qubee akkanaa qabnu wannummaan dulloota nu filachiisu maal sababnummaan dulloota jalatti yaanu maal no way sababnummaan Oromoon amma booda manguddoo jalatti yaanuuf maal manguddoo amantiidhaa jalani yaana waan rabbii ta'asoo itti siyaasaa miti tasii manguddoo amantii jala yaana sheekan jala yaana ulamaa'ii jala yaana muftiilee teenya jala yaana waan manguddoo dalagaa rabbii daleeydu ala manguddoo siyaasaa keessatti hirmaattu tadhaaba siyaasaati hoggannayeettu takka jala yaanu amma duraan kabajaadhaan baa xurataa jeetti himee jira amma yeroo maqaa yaamnu ga'ee jira maqaa isaanii ba'u qaban manguddoon tun hundi mancaa fi tuulamaas isaanumaa keessa ture ihaappaas isaanumaa keessa ture qan shibbirii fi maal shibbirii hunda isaanumaa keessa ture gaafa dargiin Hayila Sillaasee cabsu qabsoorra turan gaafa wayyaaneen isa dargii cabsus akkanuma qabsoorra turan ammaas qabsumarra jirra qaanfadhaati ichi bahaa joolleekka Shimallis Abdiisaa qabna nutimma joolleekka Addisuu Aragaa qabna nutimma joolleekka Lammaa Magarsaa qabna nutimma joolleekka Dr. Abiy qabna nutimma joolleekka Jawaar Mohammad qabna nutimma nurraachi bahaa manguddoon faanti teessanuun tolle isin gaafa isin nu hoogganaa turtanii gabrummaa jala turre nuti baa nurraachi hin beeynu faana laaltaa nama tokko faana doodha manguddoon tun faana doodha manguddoon tun maqabsoo Oromoo keessa achi bahuu qabdi warri manguddoo tana faarfatu maal nu'eeta warra Oromoon ta'inii Oromoon manguddoo tana akka cabuudhaaf manguddoon tunis maaliif dhaabarra diddini beeyta Oromoo cabsuudhaaf yoo bakka kanarraa isaan kaan ka Oromoo jaalatu dhufuu mala hanga ka Oromoo gurguratu arkanii beekanii likki walii galanii bakka tana nama biraa dabarsuun barbaadan tapha isaan taphachuu jiranii dhoorku jira bara yoo Oromoo dalagan akkuma Lammaan Abiyyi dabarsee
abiyyin shimallisik dabarse ablammaan bolkutee shimallisaan koo fuudhee borummaan tana addisuun takkaayis qabira akkana wal dabartu hin kannan dubbiin yoo ta'u Oromoo taate akkana kannata yoo ta'u Oromoo cabsuu taate immoo nama cabsuun barbaadda jechuudha. Leencoo lataa ilaammaa dideetuma hazaraa qabatee hoogganaa pirezidantii maarree jee wanni deemuuf nama akkasaatti baqaallachuu jira. Nama akkasaatti dubbii Oromoo tana cabsu kara Itoophiyaa malee kara biraa takkallee roofne nama akkasaasan iyyaafachaa deemu jira. Nama akkasaa Daawit Ibsaatis wanni akka achirratti didee nama biraatti dabarsuu didee oofuuf maali? Nama akkasaa barbaadu jira. Ka wayyaanee hojii dalagu. Ka waraana Oromooti jee nyaatu. Ka waraana Oromoodhaa nyaachisu. Ka dubbii Oromoodhaatti histuma dalagu. Ka Oromoodhaa hongeessu irra dalagu nama akkasaa qopheeffachuu qaba. Kursii tanarraan ka'u. Hanga nama akkasaa san arkee irra kaayu. Tanaafu dammaquu nu feesisaa jechuun nuti. Gogoomuu nu feesisu uummata kanaan. Dulloonni kun bu'aa takka nuun qaban. Khasaaraa malee faana doodhaa osoo faana qabaatanii. Bara dila bulchan kana milkooyna. Faanti isaanii hin tolle. Warra biyya dhaqee dhufe hunda dubbiseetiin biitii iyyummaa qabdi malee bilisoomte jennu. Nama hunda giseen dubbise. Biitii miskiinummaa jira malee bilisoomtee namni waan fadhe akka fadhetti dubbata akka fadhe sossoonaan odeeffannoo gaa uummata biyya dhaqee dhufeerra. Warra biyya jiruus giseen dubbise. Maatii gisee dubbisu. Jara gisee dubbisu. Haqa san himnaa jechuudha. Dhugaa san himnaa jechuudha. The old criminal gangstera manguddoodhaa kana akka jiranitti tokko isaanii hin barbaannu jechuudha. Tokko isaanii siyaasaa keessatti mee namni Abiyyi arge akkama Daawudii cidha wal ga'uma Daawudii yaamee akkamitti dhaqaa'u. Namni Lammaa Magarsaa arge akkamitti wal ga'uma Daawudii yaamee dhaqa. Namni obbo Shimallis argu namni obbo Addisuu Aragaa argu ijoollee qaqqacalee namni akka Juwaar argu laal tiimii kana wanni niin akkasii laal Juwaar Dr. Abiyyi fi Lammaa isin sadeen sunsuma Oromoodhaa kawaa bilcheessu jee Juwaaris isaan kana jalaan bahin isaan kana hojii wal qabadhu malee deemin manguddoo kana jalee duulaa tureef dhorkaa tureef maal jarri sadeen kun nuuf sunsuma bilchina qabsoo teenyaati. Harkifatanii Juwaar silaaf keessa naqanii wal afaan nu deebisuu kaan isaan. Laal akka isaan kaaniif. Fagaachuu qaba Juwaar ammaas Baqqala Garbaarra. Fagaachuu qaba Iskeebla Gabbisaarra. Jara lameen kanarra. Fagaachuu qaba. Laal. Siimne. Waan dhiyoota da Dooktar Maraaraan oofu jiru. Ta Dooktar Maraaraadhaan seenaa. Ta Baqqala Garbaadhaati. Asii waa dalaganiiti asii footoo hayyooteeti hojii kaanii sii gadhiisa. Jarri nama badaadha. Laal. Asii taa'eeti waan Profeesar Maraaraan achii dubbatu qindeessee isa nyaachisee asii Isqeel nyaachisee ififis Maqalee dhaqee shaashaa godhee waan godhee as deebi'ee lafa tana abaa'oo qabachuu deemaa warinne nuti saaxillaan dhaabbatee warra. Ayyoy. Baqqala Garbaa abaa'oo akka dhaalmaatti itti dabarsuu kaaniiti moo saaxillee dhaabneemi? No ammaas si saaxilla nuti. Hin dandeessu abaa'oo irra dhufu no. Abaa'oon ammaa booda nama Islaamaa Harargeedhaa ka Arsiidhaa ka Wallaggaa takkaayis Oromoo ka Walloo ka Jimmaa ka maal yoon tehin nama Islaamaa inuma abaa'oon taamantii taatee jechuuchi booda. Biitii Itoophiyaatu ilma Islaamaa fi ilma sheekaatiin ilma haajiitiin Quraana qaraa guddate. Ka guddina keessa fadhiisaatiin amantiisaa akka fadhe tee Harraa Ahmad Ali Abiy Ahmad Ali jaamuuni biitinuu bulaa jirti Itoophiyaan. Dan mootummaan nun barbaadduu sababni dur kaayyattan san dhumate jechuudha. Itoophiyaanuu ilma Ahmad Aliitiin bulu jirti. Saniifuu abaa'oon yoo sagantaa amantiidhaa gaggeessu jiraachuu baatte Daawit Ibsaa irraa bu'ee
nama islaamaatu aangoo qabachuu qaba. Islaama Harargeedha, islaama Jimma, islaama Sikkoo Mandoo, ilmaan Arsiidha, obboleeyyan keenya Arsiidha, islaama lafa fadhee haa ta'u nama islaama ka suduuda qabu, ka salaata rabbii qabu, ka shaadaa qabu. Hogguus abaa'olli amma akka dhaabaatti jiraachuu ni dandeessita turra deemuu dandeenya jechuudha. Yookaan no abaa'oo jechaati warruma akka gurbaan je'uusan oofaa jirtanii, keessa siyaasaa oofaa jirtanii, keessa amantii oofaa jirtanii, ni beeyna akka amantii oofaa jirtan. Annin beekaa namaaf hin galleef hin dhooysu jira malee an sirrittiin beeka abaa'oon akka amantii ooftu siyaasaa miti. An sirrittiin beeka. Gaafa leencoo lataadhaa waraana madaa'e masqala irratti hireen beeka. An sirrittiin beeka abaa'oon sagantaa amantiidhaa ta gaggeessitu. Maqaa qabsoo Oromoodhaa butattee sagantaan isiin gaggeessitu ta amantiidhaa akka taate wallahi al-aziimul kariim anniin beeka. Saniif salaatuu dhoorkaa turte ijoollee teenya. Saniif soomanuu dhoorkaa turte ijoollee teenya. Saniif ijoollee teenya ta salaattu ajjeesaa turte. Saniif islaama dhoorkaa turan hogganuurraa addunyaan hin barbaaddu jani. Amma immoo yeroon geesse ilmaan madaliitu biyyaa'u bulchaa jira. Dhaabni islaamiin qabsaa'aa jiru amma booda sagantaa islaamaatu marree jettu san hin daleeydu. Nama islaamaa ta'uu qaba, nama Harargeedha, nama lafa biraa laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah ka jiru ka suduuda qabu, ka sodaa rabbii qabu. Hogguus abaa'oon amantiirraa xiqqoo yoo ta'e dubbii amantii oofurraa ta'etturra dhaquu dandeenya jechuudha. Eenyutu amantii islaamaa akkaan jibbaan filatamaa? Eenyutu nama islaamaa akkaan fixaan filatamaa? Eenyutu ijoollee islaamaa akkaan gowwoomsaan filatamaa? Eenyutu Oromoo hongeessuu irratti akkaan dalagaan filatamaa? Abaa'oo hoogganuun numa hin danda'amu. Abaa'oon hogguu soqamte keessisii amantiidha gaggeessiti. Oosaan hogguu soqamte keessisii amantiidha gaggeessiti. Mancaa fi tuulamni hogguu soqame keessisii amantiidha gaggeessa. Tun waan beekamaa muramee beeknu jechuudha. Tasu Profeesar Maraaraa Guddinaa kabajaa guddaa isaa qabna. Ulfina guddaa isaa qabna. Ammoo wanni dhiyootan inni oofu jiru ta isarraa eeggamtu miti. Ta isarraa eeggamtu miti, ta sadarkaa isarraa eeggamtu miti. Tana boruun itti dhufa akka gaariitti. Dhimma Profeesar Maraaraa Guddinaatii fi dhimma Jaafar Ali inshaallah yeroo biyya boruun itti dhufa. Haasawaatu itti nageesseen keessaa tuqu jira. Diina keenya beekuu danda'uu qabnaa jechuudha. Eessa jiraa diinni keenya? Maaliin nu jaaramee diinni keenya? Akkamiin nurra jaaramee diinni keenya? Akkamiin nu hongeessuu barbaadaa diinni keenya? Beekuu danda'uu qabdanii jechuudha. Beekuu danda'uu qabdan. Arra Oromiyaadha Oromoonni wala boomsina jennee eegaa turre. Osoo Oromiyaa san wala boomsinee abaa'oon biyya qabatte arra islaamni cinaan dhume. Masgiinni cinaan charchi deebi'e. Irra guddaan keessaa hoo Harargeedha baqate. Sikkoo Mandoo baqate. Fixan warra naasuu malee sheekkoota keenya fixaa ture. Warra naasuu malee darasaa teenya fixaa ture. 1990 takka dhukaasaa bakka kooti. Ilaan maa jiraami gantii arraba guutuu keessaa guuran. Ilaan maa jiraami gantii ibidda ijoolleedhaa fi horiidhaa fi beeyladan naqan. Ilaan maa jiraami bakki sheeka qottoodhaan mormarraa muran. Ilaan maa jiraamiti bakki darasaalee teenya ableedhaan itti qalan. Tanaaf Harargee keessa deemuu hin dandeenye isin. Inuma moohuufillee teessan. Dorgomtanii ichi keessa moo'uudhaan teessan. Kan isin jala deemu warri isin argattanii Harargee keessa deemu jiru akka kadhattuun bakka isaan bulu jiran hunda beeynaa jechuudha. Hin danda'an. Hijaa garaanu jira nuti. Hijaa diina keenyaa. Hijaa sheekkoota teenyaa. Hijaa darasoota keenyaa. Hijaa amantii teenyaa. Hijaa masgiida keenyaa. Hijaa obboleeyyan keenyaa garaanu jira. Talafa keessa nuuf fixaa turtan. Maqaa Oromootiin dhuftanii. Maqaa Oromootiin nu jaartanii. Ummata jaartanii. Oromoo achuma wal ficcisiisanii ijoollee ganda kaanii qalchisiisaa ajjeesisiisaa turtanii jechuudha. Takka wal beeyna. Takkatti. Taasuma
lafa keenya keessa sossootanii hin dandeessan isiniif hin dhufu jira. Tasuma ammaas guyyaan dhufan dhohadheetiin dhufan sayna dirree beetiin dhufu ta'a bi'iznillaahi ta'ala. Dirree dhohadheen dhufan diqaalaa miti qaana aaliin qaba ummataan qaba haran onaan qaba gosaan qaba lammiin qaba ummataan qaba tasa dhohadheen dhufan dirreen bee dhufu ta'a yeroo gabaabaa keessatti dirree bee akka jeneraal Umar Suleymaan dirree bee dhufetti nuti biqiltuu jeneraal Umar Suleymaan biqiltuu jeneraal Waaqoo Guutuuti biqiltuu Nadii Gammadaati biqiltuu ilma jaarraa abbaa gadaati nuti diqaalaa qofaatu dhokatee dhaqa biyya fi jeeyna gosa qabu aalii qabu ona qabu ummata qabu hiddas qabu abbaan fadhe waan fadhe godhuu hin danda'u mataasaa ol qabateeti dirree bahee dhaqa jechuudha. Akkasittiin dhufuu ta'a bi'iznillaahi ta'ala insha Allah fadhii rabbiitiin achi booda qeeqeetti bakka isin keessa jirtan hunda akka qooshaa keessaa rifeensa guuranittiin isin guuruu ta'a. We will see. Harargee keessatti waan Minilik nun godhin nu gootan sheekkoota keenya gootan kitaaba keenya kitaaba rabbii gubaa turtan quraana rabbii gubaa turtan ulamaayii teenya gataa turtan waan isin lafa teenya keessa gootan amantii teenya balleessuudhaaf carraa guyyaa tokko nu bulchuu dhiisii za'aa takkaa miti daqiiqa takka nu hogganuudhaa isinitti dhiisnu lafa teenya keessatti ona keenya keessatti qe'ee teenya keessatti godina keenya keessatti abadan isinitti dhiisnu. Saniif uummanni Oromoo uummata feeka oosaa jee deemu ka qoosaa hojjetu kana ummata gandaa wal jaare amantii wal jaare warra amantiin qabneef keessa maqaa ummanni gurguddaan achi yaa'u ka ganda biraatis amantii qaban isinitti hin fakkaatin quban qaban amantiidha. Faranjoomanii jira wanni afaan Ingilizenyaatiin oosaarraa haasawaniifu ifiifuu afaan Oromoo likkitti hin beekan jarri irra guddaan. Ummanni Oromoodhaan hin galliniifi malee afaan Oromoo sila haasawaa jaaniin hundi isaaniitu ni caccabsan akka gaariitti haasawan. Jachan beekan irraanfatan ifuu irraanfatanii faranjoomanii jiranii yaada. Ummanni machi haasawu san amma miciyyoon Asaffaa Jaalataadhaa achirra haasawitu san afaan Oromoo walitti dhaabiti daqiiqa 30 yoo janiin ni baddi hin beeytu. Ijoolleetti xiqqoon achi maayikiraafoonaa fi kaameeraa hedduu caceetu kun yoo haasa'aa takka haasa'anii ni badan hin beekan. Ifiifuu afaan Oromoo harkaa badee jira ni cafaqan. Kaan ni gingisa yoo afaan Oromoo irra dhufe kaan iskiska taphata kaan jecha barbaada jee liqeeffachaa dhufe haasawa liqeeffata bar warri jau kun haasawa suuta haasawa irraa si fakkaate haasawa liqeeffachuurraa yoo qabaatte akkanuma gannee akka keenyaa kanatti shaa goote akka buumbaatti kan danda'amne hoggu jau kana liqeeffachuu jira kuusa galmaa keessaa jecha liqeeffachuu jira itti yaadeeti liqeeffachuu jira jechuun maaliif boombaan isaa irruu dhagaa jala kana jira afaan Oromoo sirriitti hin beeku jarri ifiifuu san gubbaadhaan namni isaan dhaabbataniif istadiin isaan gaggeessan seenuma qabsoodhaa Oromoodhaa ta durtan wanni isaan irraa haasawan waan ammaa haasa'uun beekan past wanni isaanii maas irra guddaan complain waan complain gadhan kanaaf solution hin qaban nuti research hin barbaannu mamot Oromoo study group fi association hin barbaannu Oromoo study association ni baranne jee warra doktorummaa beeta kiristiyaanaati fi doktorummaa amantiidhaa hunda cherchi adda addaa irraa guurrateetuma gadi yaa'u kana hin daleeyno irra guddaan profeesarummaan isaaniitis haa ta'u doktorummaan isaanii ta amantiidhaa wal qabatte waliin ala kana jirraa yoo beena irra guddaan isaanii doktorummaan isaaniitii fi profeesarummaan isaanii ka amantii irratti waan amantii tana qoratanii waan amantii tana ni jiraa miti tanaan guuran mana charchii keessatti laaftuudha doktora fudhachuun
isiisan nu sossowanii jechuun nutti taphatan tan irra dammeynee beekuu danda'uu qabna irra dammeynee wanta godhuu danda'uu qabna isiniin jaa taafte inshallah boru raasoina za'ata kabira huteena fakkaata warri laamaana hojii turtan obboleeyyan kiyya islaamaatiif kan kiristaanaa kan waaqeffata hundi keessanu galatooma obboleeyyan kiyya islaamaa ilmaan oromoodhaa hunda keessaniifu sheer godha namoota inni biraa akka daawwataniin naagaya rabbii isin na uume kan guyyaa boruu fuula isaa dhaabbachuu teenyu jechaan isin jaaladha nagaan naa tura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.